بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أجرنا الله تعالى من النار وإياكم، آمين. أي وعن خزيمة بن ثابت رضي الله عنه، خزيمة المثابت الراودي فمن رب الرجالة، أن النبي صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii، إذا فرغ من تلبيته، talbiyaa isaatirraa yoggaanii fi raawwate، labbeeykaa tanarraa yogguu raawwate، في حج، hajjii keeysatti jeeni، أو عمرة، yookaan umraa keeysatti jechaadha. Nusukni inni godhaa jiru kun fedhu hajjii fedhu umraa haa ta'u، سأل الله رضوانه، Rabbii guddaadha kadhata jee. Boqnooti رضوانه، jannata gartee jaalala isaa kadhataa jee، والجنة، جنة الليل kadhata، واستعاذ برحمته من النار، أما اللي نما غنفتا، رحمة إساتي نما غنفتا، من النار، بالدرا مغنفتا جيغا. آية: اللهم إنا نعوذ برضاك والجنة ونعوذ بك من النار. شوفها، اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك، لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. فها هاي دعاء سبب كبرات التربة تترقب دي. آية: رواه الشافعي، شافعي وديس جديسا، بإسناد ضعيف، سند الأفادان وديس جيغا. حديث غروتو ضعيف يجولا، درجة حديث غنا ضعيف يجانا. آية: لأن إمام الألباني لم وضعفه يجولا، هذا ضعيف ضعيف حديث كتاب إساس ضعيف الجامع خيستي ضعيف ما صايم يجانا بالله. هاي حديث غاية ضعيفته، waan goonuun qabnu jecha. Waan fedhe kadhataa jechuu saniitu immoo kunis du'aa yoo kadhatte homaa takka dhorkaan qabu nuu kanna jechuudha. Hadiisa kan sahih akka keessaa dabarre، واختار لنفسه ما شاء، du'aa irraa waan fedhe filata jechuu san ka'a. Lubbuu isaatiif namni du'aa، لأنه النبي nagaa fi rahmanni irratti haa jiraatu. Du'aa'ii khaasii guyyaa Arafaa ji'an tajiyee tana kadhadhaa tajiyee hin qabu jechuu sani galla. أنا أفضل ما قلت أنا والنبيون من قبلي قول لا إله إلا الله، يقول لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد على كل شيء قدير. باجي دعاء تنا رجالا jechuudha. Waa du'aa'ii fi zikriif keessaa qabdi jechuudha. Haaya, waan sanii jechi abbaan waan fedhen du'aa'ii kadhatuu ni danda'a jechuudha. وعن جابر رضي الله عنه قال، جابر الراودي فمن ربي سر جالت أما اللي نجي جابرين، نحرت، nin qalee، ها هنا، kunoo bakkaan amma jiru, bakkaan dhaabbadhu kanatti hin qalee, wareega kiyya ka hajjii jechuudha. Wareega waan hin hajjiidhaaf qalu asitti hin qalee jega. Haya, wanni gartee namni hajjii yoggaa dhaqe guyyaa silaa iidaa sanachi qasun wareega jaamalaa. Kan nuti asitti qalloo maal jaamoo? Udhiyyaan jaamu kun. Isaaniif wanni jaaniin maqaa isaa wareega jaaniin laal. Hajjii jaaniin. Hajjii jaaniin kan isaanii. Wareega jechuudha. Ayyee. ومنى، lafti Mina jaamtu tun، كلها، hundummaan isiitu، منحرا، bakkatti qalanii jega. Namni Mina jiru kun amma bakka tana nabiin qale yookaan bakka sanatti qalame jaanii wanni rakkataniif hin jiru. Lafti Minaa sun hundi bakkumatti qalanii jee duuba. فانحروا في رحالكم، wahuu rakkatina, bakkuma jirtan, bakka qubsuma keessaniitti qalaahii jeenga. Amma gaa'inuu bakkitti qalan boo bakka mataa guyyaa waan addaatti godhuu dhabane jirre. ووقفت ها هنا jechuun asilleen dhaabbadde jee. Kunoo anasiin dhaabbadde, Arafa baaneeti bakkinan dhaabbadde tana. وعرفة كلها موقف، Arafa lafti jaamtu tun hundinuuhu bakkuma dhaabbatanii bakka feete dhaabbattu rakkoon hin jiru jechuudha. Hujjaaja idilee san nama 3 ملايين شخصي bakka tanaan dhaabbadha. Nabiin bakka tana dhaabbate jaaniin isaati yoo warra rakkisuun Arafa seennan bakkuma dhaabbattu jechuudha, bakka feetee waa ta'u. ووقفت ها هنا، asilleedhaan dhaabbadde jee. وجمع كلها موقف، ammallee Muzdalifalleen bakkuma dhaabbatanii jechuudha. Du'aayii Muzdalifaa dhaabbatanii kadhatan saniifis. Asii baa Muzdalifa seennaan bakkuma feete irraa taati jechuudha himaa jira jechuudha. Rawaahu Muslimun, hadiisa Muslimtu odeesse jechuudha. Egaa hadiisni sahiha. Arafa seennaan bakka feete dhaabbatuu dandeessa. Mina seennaan bakka feete qaluu dandeessa. Muzdalifaas seentu bakka feete dhaabbattee du'aayii Muzdalifaa ta godhatan sanis akkasitti gartee godhachuu dandeessaa gaa. Jam'i wanni jaaniin silaa Muzdalifa lijtimaa'i al-hujjaaji fiihaa jechuudha. Na warra hajjiitu hedduu keessa wali qabamu bakka sani, saniif akkas jaaniin jechuu gartee. Egaa guyyaa gartee Arafarraa deebi'an kan achi bulan jennee mire. Guyyaan duraa kan saddeetee isaa san bakka qabachaa deema laal waan namaannaa keessaa. Guyyaan saddeetee isaa kamee kaa Makkarraa deeman san Mina bultiin. Guyyaan sagleessaa Arafa eega oolan booda guyyaa kurneessaa kana sagleessaa ka halkan gara waruu kan ida bari'uu taa'u Muzdalifaa tana as deebi'anii bulanii bara. Ganama subiichi kaanii achi dhaabbatanii kaa du'aayichi gogodhatanii eessa deeman? Achi kutan jechuudha duba gartee karaa eessaa? Karaa Minaa kaa Mina dachaanii Muzdalifaa kanarraa dhagaa fudhatanii achi geessanii darbuudhaaf jechuudha. Aaya. Maa yu'khadhu min al-hadiisi, wanni irraa nu galu hadiisa kana kaa. Istihbaabu nahri al-hadyi aw dhabihi fi Minan wal muraadu bihi damu tamattu'i wal qiiraani jechuudha. Ka amma dhiigni achi qalamu kun maali? Nama qiiraana godhe yookaan immoo nama tamattu'a hajjii godheetu dhiigni isarra jira jechuudha. Dhiigni isarra jira. Amma namni lamaan namni wareegaan deemmatu qiiraana malee godhuu hin danda'u. Qabi tana akkasin irraa. Namni wareega ooffatu if wajjin. Wareega amma gaa silaa namni hin ooffatu, namni wareega if wajjin ooffatu qiiraana malee tamattu'a godhuu hin danda'u. Qiiraanni kun mataa isaatiif tamattu'a lagawiyyiidha jenneen gaafa duraa gaafa zadumaakti irra laalu. Maal jechuu keenya, umraa fi hajjii wal keessa naqee waan fixeef namichi akkuma nama tamattu'a godhee laallaa jechuudha. Saniif namni tamattu'a godhees kan umraa godhee hiikkatee taa'ee hanga guyyaa saddeetee isaatitti namichi kunis dhiigaatu isarra jira. Waan hiikkatee taa'e sanii fi wareega kafaluu qaba. Wareega santu achi qalamaa jechuudha. Namni wareega kana hin qabne sana achi asirra naa qabadhaa. Namni wareega kana hin qabne maal godha? Soommana soomman. Soommana guyyaa 3 oduu hajji jiruu soommaneeti, wasab'atin idhaa raja'tum. 7 immoo eega mana isaatti gale soommanee, tilka asharatun kaamilatunidha jechuudha. Haaya, ka kana hin qabne hoo miskiina nyaachisaa jechuudha. Hayyee, akkasitti tana hanga tokko keessaa qabadhaa. Ammoo waan nama hajjiidhaa wareega nama qabsiisu dhiiga qaluun waa meeqaa dhiiga buusuu nama yoo isa waan san balleessan dhiiga buusan wareega nama qabsiisa jechuu if dura nu dhufaa jira ni laalla sana cinnaa qabaa. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم، عائشة را أديفم ربي سر جالته نبي ربي لما جاء إلى مكة، مكة يقواني في دبي، دخلها، مكة تنسين، من أعلاها قباي سيتي رقسين، وخرج من أسفلها، كما جلاتين الرابه جتك. متفق عليه، حديث بخاري مسلم ترى ولي قال جلا. أعلاها ثنية الحجوم بك جانينك أجرا سينلال تسمى ثنية قداء اللي المجام بتاع بفتح الكافت. هايا، وهي الطريق الآتي من بين مقبرتي المعلى بك جانين، أما بك مقبرة معلى جانين را خراجين نفسا. أسفلي سيدا قمني قدي خجام هنو إيه سيجان باب الحارة، باب من حارة الباب متجه إلى جرول فيه قبة محمود يجو. كل طريق بين جبلين خراره يجو خران سني أما مقالة أددا كبت بكسن دنو يجو. هاي ما يؤخذ من الحديث، حديث الروانين النمار دخول النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث من علامة كذا قبة ونجا السينف وهو مدخله حينما جاء يجو. قبة السينني جلان الراباني ودنتين خرمين دفين السني يجو. خرا قبة دي وان في خاتشيم دوتشين في سني بتشين كسين. هايا، فاتي الله في رمضان سنة 80 قافة فاتي مكة نجيرو في يجو من أجلت كما جاء في حديث عائشة. جاء في بعض طرق حديث ابن عمر في الصحيحين خيدت تمو حديث عبد الله بن عمر كجوتي. كان رسول الله يدخل من الثنية العليا أجين سينجي وهنا يخرج من الثنية السفلى أكثر ثنية السفلى دام بهاجي مما يدل أن هذين الطريقين هما مدخله ومخرجه غازيا أو حاجا ججو. Irra hedduu nabiin bakki seeneen Makkaa tanarraa bahu gubbaan gad seeneetuma jalaan hogguu bahu achiin bahaa jechuudha nu garsiise jechuudha. Hadiisni Ibnu Umar ka Sahiihayni bira jiruu fi ka amma gartee Aayishaa kunilleen seennaa fi baarratti wooma takka dubbataa jiranii jechuudha. قال في فتح الباري اختلف في المعنى الذي لأجله خالف النبي صلى الله عليه وسلم بين الطريقين. Maaliif karaa lamaan amma silaa namni tokko hogguu karaa kanaan dhufe karuma saniin deebi'uu qaba. Maaliif fi bakka baheenii fi bakka seenee wal dhabsiisa waan jiru kanarratti hedduu ulamaan irra wal dhaban waan garagaraa dubbatanii jee. Faqiila laytabarraka bihi kullu min tariiqihi. Karaaleen inni irra bahe sun hundi barakaa isaa haa harkatuuf akkas godhee warri jeeni jira jee. Waqiila limunaasabati al-uluwwi inda ad-dukhuuli limaa fiihi min ta'ziimi al-makaani jechuudha. Gaafa gad seenu sanis bakka san kabajumaaf akkas godhee. Wa aksi al-ashiirat. Hoggu seenu oloodhaan gad seenee gubbaarra hoggoo bahu immoo jalaan irraa bahuu san kabajumaaf akkas godhe warri juus ni jira. Alaa kulli haalin waa akkuma feetettu haa ta'u ergamaan rabbii akkas godhe jechuudha. Alal mudakala haadhaa wal makhraja asmalahu inda dukhuli wal khuruj immaas. Akka jee abbaan Fathul Baari la hogga seenu san karaan seenuun sanis irra laafaa ta'uu wanni amma yaanni bareedaan kanarratti karaan seenanii san dura laafaadha. Hoggu bahuus amma akkasii booda hoggaa garagalu namni isa booda deemu kun hundi ifirra shir jechuurra akkasuma jala saniin bahee yoo shirje irra bareedaa irra laafaa ta'uu insha Allahu ta'ala kanaatu filatamaa jechuudha. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أنه كان عبد الله بن عمر رضي الله عنه ربي جالته أنه كان ابن عمر كنته لا يقدم مكة مكة مخنن دفنته جيغا yoo harfutee hoo illaa baata biziixuwan ziixuwaa bakka jaaniin tana yoo bulee malee hattaa yusbiha hanga bariisifatutti achi bula wayaqtasila ni dhiqata jeeni ويذكر ذلك عن النبي صلى الله عليه وسلم أشد قام ساتس دكته قطاye makka seenaa jechu duba ويذكر ذلك duba dubbii kas dalageetan Abdullahi ilma Umar ni dubbata عن النبي صلى الله عليه وسلم ergamaa rabbiitu kana godhe jechuudha dubbataa je nubirraa odeesse jedhu baala san muttafaqun alayhi Bukhaarii Muslimtu odeesse hadiisa kana jechaadha bar biziixuwaan tun yajuuzu fittaa'i yoo karaaleen nama taate qaala nawiyyu huwa mawduun inda baabi makkata bakka takka tan makka bira jirtuu ni jaanii jela ziixuwaan tun fi soofi tariiqi al-umrati wal mu'taadati wa masjidu Aishata wa yarfa al-yawma bi abaari zaahir jaamtee beekamte irra bakki sun maqaan isii abaari zaahir maqaa waa hundaa jijjiiramaa deemaa mireewa yeroo dheertuu kana keessa akkas jaamtee beekamtii jeerra. Haaya nabii rabbiitu achi bulee achiin seene jee jechuun. Haaya لا تزال بئر طوى موجودة في جرول أمام مجتمع الوزارة أما haakima dee'umsaa ka dubartiin itti deessuutu achi ijaarame ilaa ammallee eelli sana achi jiraa jaaba abbaan kitaabaa. Haaya wanni hadiisa kanarraa argannummaa istihbaabul ghusli inda dukhuli makkata hoggaa seenan dhiqatanii seenuun bareedaa ta'uu qaala fi fatil baarii keessatti qaala ibnul munzir al-ightisaalu inda dukhuli makkata mustahibbun inda jamii'il ulamaa'i jedhe akka ulamaan hundi yaadanitti hoggaa makka seenan dhiqatanii seenuun barbaachisaadha jechuudha gartee. Egaa maskiiduma kanaa hogguu seentu qulqulleeffattee seenuun eegate maalayyaa maskiida aalamni guutuun itti walitti dhufatan jechuudha. الغسل لدخول مكة ليس لكونه محرما وإنما هو لحرمة مكة jechuudha. Wanni hoggaa makka dhiyaatan dhiqatanii seenaniif waan hidhannoo hajjii yookaan umraa qabaniif qofa odoo hin ta'in bakki isaan kabajamtuu ta'uudhaaf qulqulleeffatanii seenuun sunnaa godhamaa jechuudha. Maaliif kaabaa tanallee egaa kabajuu keessa jira haa. Waman yu'azzim sha'aa'ira Allaahi fa'innaa min taqwal quluubi haa wayi. Mana rabbii kabajamaa kana kabajamtee kabajjee xaarattee qulqulleeffattee godhettee bareedaadha jechuudha. وعن ابن عباس رضي الله عنه أنه كان ابن عباس رضي الله عنه ربي سر أمس كان أنه ابن عباس كان نتي يقبل الحجر دغا حجر الأسود دغا غراچا سان كدونغتو ته. ويسجد عليه إرت اللي سجودا جي. رواه الحاكم، حاكم توديس، مرفوعا النبي قلشي. والبيهقي، بيهقي اللي نمو موقوفا ابن عباس الردابيت وديس. درجان حديثا مو ضعيفة. تقبيل الحجر الأسود جاء في الصحيحين. دقا قرتي خنا سلامتني دنقتون حديث بخاري مسلمين ثبت، حديث ابن عمر بن الخطاب الراية، حديث عمر بن الخطاب الراية مرفوع للنبي. وأما السجود عليه إر سجودا تنمو فرواه الحاكم والبيهقي بإسناد متصل إلى ابن عباس مرفوعا، ورواياه عنه موقوفا. ورجح الذهبي في الميزان وقفه، يجو أدني وخا موقوفه وخا موقته فما نكفا يجو إيجا ديف ما تيجا تلس كيس لا نمبر باتشسو. صححه الشيخ الألباني في مناسك الحج والعمرة. وقال ثم يبادر إلى الحجر الأسود فيستقبله استقبالا فيكبره، والتسمية قبله صحت. أنا نمر مهم آية رواية لين الرهد دورا ونيسين دبتي مالكا سلامة نبي دبتي أنا ما خيسا قابلنا إن شاء الله تعالى. وبهذا القدر نكتفي. أجرت الأمنة الدرجة الآمن وربي نلاباته أنا تفسير الدين إن شاء الله.